Shobaga maraadhe. Aniin horooman dhabne gaaf horii harkaa dhabu maraataadha naan jedhaa hunduu quba naqqabu. Akka waan ana caalaa waa'ee kan koo beekanii maaliif maraataa jedhaa quba natti akeekanii? Huuqqadhee dirraa daaree darsa moofaa uffadhe malee yoom dhakaa kaasee nama nagaa darbadhe. Yoomiin nama arrabsee arrabaan nama hube yoom uleen nama reebee yoom mana namaa gube. Addunyaa dharri moo'etti dhara lagachuun kan koo namaan gargar na baasee yoo ta'es michuu rakkoo. Daara bayuu dadhabee huccuu moofaa uffadhee bututtuu walit qurcee qaama saalaa dhoffadhe malee ani hin maraanne. Tarree maraataa galus lagadhee daboo dabaa qaamarraa huccuu dhabus qalbiin koo nagaa qaba. Uffadhee narra dhume mulqadhee hin darbine yaradhee rifeensi koo guduruu hin margine quufni na amaleessee yoom daandii irra ba'e beekaa gabbatuu jibbee yoomiin huqqataa ta'e. Maagaan kan koo na dhimnaan maqaa kan koo dagadhee hambaa baastanii gattan balfa keessaa sooradhee tikfachuun natti ulfaatee maqaa kan koo ganamaa maqaa isin naaf baastan maraataadhaan waamama malee an fayyaa qaba. Waa'een namaa na dhibee gaafa kophaa haasa'u gaafa farda yaadaatiin dirra dachii naanna'u nama of biraa dhabee kophaa kan koo gungumee galaana yaadaa seenee lixoo keessa dhidhimee ce'us deebus dadhabee gaaf du'aaf tattaafadhu du'a na oolchaa jedhee warri harkaan haatadhu bikka harka isaa dha'ee ni maraate naan jedhu maraataa fayyatidha maraadhumaaf na hidhu maraataadha naan jedhu quba natti akeeka an garuu maraataayyuu dawaa fayyisu beeka. Gaafa qalbiin koo daare qaamatti uffadhus dachaa gubbaan koo calaqqisus qalbiin daare daalachaa jedhee fakkeessuu didee shira isaanii lagannaani sammuu koo bilisoomsee walabummaa labsannaani anaa dhakarra ciisus takkaa hirriban dhabne fayyaan qabu naan jedha kan ofii fayyaan qabne. Mee waa isin gaafadhu anaa dhakarra ciisee hirriba nagaa rafu warra gaaf shilim jedhu abjuun qilirraa kufu keessaa kamtu maraata. Bariisaa kolfa sobaa gaafa isaan sisseeqatan ani isaan taajjaba jarri immoo na tuffatan. Fayyaan qabu naan jedhu maraataatti fakkaadhe isaan hin beekne malee ani beekaa maraadhe. Eeyye isaaniif maraataadha. Gaaf jirma muruu dide damee gubbaa yaabbadhee yoo boolla gad hin qotin boolla keessa dhaabbadhee boba'aa itti naqee erga ibiddan dhaamsine isa gaaf jiru jibbu yoo gaaf du'e hin faarsine ulaagaa fayyaa ta'ee gara oolan fakkaatuun erga maraatuu ta'ee of ta'anii jiraatuun eeyyee an maraataadha maraataa qalbii yabbuu maraatuun kana taanaan maraachuu kootti hin gaabbu eeyyee an maraataadha maraataa mana hin qabne isa daandirra bulus ciisee hirriba hin dhabne maraataa dirraa daaree huccuun qaamarra dhume kan qaama isaa hadoochee aduuniif qorri tume maraataa gaabbii hin qabne isa kaayyoof maraate isa maraachuu isaa ittiin boonee jiraate kan liqeeffadhee nyaadhe liqeeffadheen kaffaluu jedhee argatu nyaatee kan dhabus qooqa bulu isa siqiqii hin qabne kan waan nyaate hin gabbatu kan hambaa keessa nyaatee rabbiin galateeffatu bonni aduun woxalee ganni cabbiin garafu kan dhakaa boraafatee hirriba nagaa rafu imaltuu kaayyoo haqaa xiiqiin daandirra bulchu isa argatus dhabus rabbiif galata galchu maraataa soban beenne isa hin fakkeessine kan jirbii gurraachessee cilee hin addeessine eeyyee maraataa sana maraataa qalbii yabbu shobaga maraadhe maraachuu kootti hin gaabbu. Huuqqadhee dirraa daarus cooma cubbuu lagadhee maraadhus itti hin gaabbu shobaga maraadhe. Erga fakkeessuu ta'e ulaagaan nama fayyaa fayyaa keessanii manna maraatuu kan koo wayya. Kanaaf an maraachuu koo ittiin boonee jiraadha isinuu nagaa feenaan maraatuu koo maraadha. Balfa cubbuu laaqurraa shiraan halkaniif guyyaa gaabbii malee jiraachuu fi cubbuu irraa fagaachuuf maraataa ta'uu wayya.